Ofiin bulaa. Ofiin bulaa deebii keetii fi baay'ee mucaan kuni kan inni irratti fokas gochaa ture dhimma amantii qofaa miti nama dhuunfaayyuu carraa qeequu qaba. Kun immoo akkaataan nama adda adda. Gorsa yennaa ta'e immoo wanti adda addaa jiraachuu danda'a. Garuu gaafa inni yaada tokko kennu namoonni garaagaraa immoo koomentii miliyoona waan barreessanii fi yaada sana irratti deebisaa deema. Garuu maalis ta'u maal dhimma amantii koo tuqxe namaan jedhanii nama hidhuun, nama adabuun, nama ajjeesuuni quraanarra jira. Amma hidhii namni amantii keetti yoo bu'e hidhii kan jedhu jira. Qabii hidhii ajjeesii darari kan jedhu amantii keetti yoo buute rabbiif namni yoo bu'e rabbiif dhiiftamu. Nama qabdee dararta. Hin danda'amu. Amantii namatti bu'uun hin danda'amu. Quraanni maal jedhaan siin jedhe. Waa'ee quraanni ana sii deebisa. Dhageeffadhu jira kanatti jettu ana sii deebisa. Amantii kan koo namni tuqee nama lubbuu kan koo olitti wanni biraa hin jirre lubbuu koo sana na keessaa baasee anaaf. Dhageeffadhu maaliif amantaa kiyyan jaalladha waan ta'eef. Amantaa kiyyaaf hin jiraadha. Amantaa kiyyaaf hin du'a. Amantaa kiyyaan hin iyyi. Waa hunda jiraadhaan sanaa olitti sanaa amantaa koo olitti waan qabu hin jiru anaaf akkan kanaafuu maal godhii qoy amantaa keetti nama bu'ee amantaa keetti nama bu'ee maal godhii jedhaan siin jedhe nama amantaa kootti bu'e tokkoffaa nan gorfadha tokkoffaa lammatallee ofitti waameetiin hiriyyaadhaan gorfadha fiigalee sadaffaa yoo ni dide irraan fagaadha nama kanarra. Sababa yoon naqee tuqee itti darbee jedhe waan amantaa kan koo seera isaa cabsuuf irraan fagaadha. Hin dideyoo. Tarkaanfii gara sadaffaatti ce'eetiin iyyi ofirraa hamman danda'uun lubbuu kan koo mararfadhu nama sanaaf jechuudha. Hin kennu amantaa koorraa lubbuu koo mararfadhu. Kanaafuu maaliif wanti inni baay'ee sensibiliidha waa'een amantaa namni kamuu akkas jedhee fudhata. No. Inni iddoo sensi ta'edha. Garuu inni si gaafachaa jiru maal godhi jedha nama amantii keetti bu'e maal godhi jedha quraanni siin jedhe. Nama amantii keetti bu'ee quraanni maal godhi jedha ka jedhu qaatilul mushrikiina haysu wajattumuuhum jedha. Tokko siin jedha. Maal jechuudha? Ajjeesi warra kafare sana haga isan hattaa tu'uminu uqtalul mushrikiina hattaa tu'uminu haga isaan amananitti ajjeesi ka jedhu tarkaanfii jajjabaa sanan gaafanni amantaa kootti dhufe gala gaafanni nagaamman ofii keessa taa'ee amantaa fedhe gaggeeffatee miti siifa galu gaafanni amantaa kootti dhufe anaan amantaa isaa dhiisee koot darbe tarkaanfii sanan irra fudhadha jechuudha. Qoy. Ilaa uummata sirra jirtan uummati dhaggeeffadhu uummata sirra jirtan kun ragaa ta'a. Warri musliimaa warri kan biraanis warri hin beekne nama amantii keetti bu'ee ajjeesii darbii jedha. Quraanii. Sitti meen jira steeppii sadaffaa. No. Steeppii sadaffaadhaan siin jedhe seeratu walirraa nama eega malee biyya seerri jiru biyya amantaa shari'aa sanaan bullu jiru malee utuu biyya seera amantaa sanaan bullu biyya sana amantaan sun biyya sana hoogganu keessa jiraate eeyyee irraa darbii gadi qabii murii qolee isaa kanarraa furguggadhuu jedha garuu biyya isa amantichi sun hoogganaaru keessa hin jiru. Kanati beekuu qabu. Eega musliima taate maaliif biyya musliimaa keessa jiraata amma jireenya biyya addunyaa kana barbaadare bakka akkasiin barbaadde bulfaayidaati. Suni filannoo kooti ka. Suni filannoo kooti maaliif biyya kamuu jiraachuu nan danda'a hagan naman tuqini tagan. Abdulfaid fayyade dubbii sirriiti fayyade ani kanin jiru gabaabdumatti malee irra deebi'ee kanin jiru. Nuti amma kana wal dura dhaabbachuudha miti. Baalageen haa garafamtu dhiisa. Kana fayyada. Baalageen laal. Ifin bula naafitama ol kabanyaami naafita ol kabanya dhaggeeffadhu. Akka dhaabatti si kabaja. Dhaggeeffadhu. Naafi ati naafita ol kabanya. Naafitichisi. Si fitachiisa xumuriiti si waliin haasaa argannaa ta'ee xumuree immoo adaraa rabbi nuutiin kaasinaa isa waliin xumuree ka'eetiyyuu isinitti darba jechuudha. Waan isa gaafadhu qaba. Tifuuf. Okay. Ani kanin jau
amma fin bula amma ti galatomi mana kan ke kana nu fidde yaada ka dabar farnu godun keetu khabajarra tokko ani amma kanin jaw nuti wal dura dhaabbanne atu akkas jechurra balageen gabbaatee meediyaa kanarra amantii namatti qobalaattu amantii namaa arrabsitu ni qabalamtii miti sibiila diimessanii osoo hudutti fixanii leerraan dubbatina tanaatu kati nama baxaraansinaa sii marageeffadhu naafi atii moggaa dubbatu kana akkati baxaraansinama meediyaa kana gubbaa macheesse jechuudha isaa kana jalaa bayaadha nuti walitti nagaya qabna nagaya haa deemnu yoo sirraa'e numa baay'inillee poolisa nuti keenya tana turree jirraati ni beeyna yoo sirraa'e numa baa yoo sirraa'uu baate achuma keessa turanaa siimaa keeniyaa tana biyya afaan namaa hodhitee deemuu dandeessu keeniyaan afaan namaa kana gartee limmee walitti hodhitee naa hodhaa jetteeni hodhitee deemuu dandeessu keeniyaan kanaafuu baalagee biyya namaa keessa teessee amantiidhaan nama waliin booftu duuba deebitanii hin iyyinaadha hin wacinaadhati baalageen haa garafamtu dhiisaan isin jangama qiyyaan. Okay, galatoom ulfaadhu. Wannan si gaafachuu barbaade dhaggeeffadhu. Baalageen ta'ee hattuu ta'ee ka garafuu danda'u seeraa fi heera qofa. Seeraa fi heerarra hin jiru amma ka deemuutti jirru. Sigalee atuu akka seeraatti ta'e atuu akka heeraatti ta'e rakkoota kan qabu waan irraa dubbannu hin qabu. Garuu kana keessa musinnaa jira. Akka sooshaal miidiyaa irratti deemuutti jiru kana musinnaa jira. Musinnaan sunoo akkanatti deemuu sirriidha yoo jettu biyya itti dhalannee guddanne sanallee atuu waan akkanaa kun dhufee namni biraa dhufee achi keessatti sigalee amantaa kana akka isuma ajjeesuma namni dhuunfaa tokko gabbahee wal ajjeesee wal falaxee tuseeran ta'ini jekkuma wal ajjeesee. Bulaati badaago waan yeroo badaago waan badaago waan. Waa'ee Abul Faid duraan isinitti madde miutiin kaasinaa jedhee duraan isinitti madde miutiin akka badunatti mura bakka biraa nan geessuudhaan cinqamini. Ilaa obboleessa kiyya ebbisa moo ebbisa akkanatti deemuun sirrii miti. Dhugaa siin jedha inni nama waan gaarii hojjete no gaarii hojjete hin beeku. Anallee haa ta'u bari dogongora qabaachuun ni mala. Dogongora hankoo kana immoo gara seeraatiin atuu hin tumamin atuu maal hin ta'in atuu hin garafin mana hidhaa galee adabamee haa ba'u. Seeratu beeka sana. Garuu akkaataa inni itti qabamee fi akkaataa inni tumame suni akka seeraati miti. Heerallee keessa min jiru ammoo warri alhamdulillah jedhu warri baga akkana ta'e jedhu atuu du'e jedhu atuu si ta'ellee akkasi. Na'aman ni dungorte. Nama amman sitti meekee ofiin bulaa maa sardamta. Isaa amantaa kiyyatti keessu akkamittiin alhamdulillah hin jenne qabamuusa. Baru tuun bakka sana jiraadhee carraa argadhee anatu qoodarraa fudhata akkamittiin jenne qoyime. Ati bowwaadhaatiin ayyaayaan qabu namichi kun. Bar namichi qalbii nama hundaa cabsee jira jibbamee jira. Ana namaan rabbillee isaa jibba bal'aan isaa kunillee itti dabalatuuf hin jedhaan. Maaliif? Qoy. Abul Faid bakka biraa keessa naquun adaraa waaqaa. Adaraa rabbii adaraa rasul bakka biraa keessa hin galin. Anatu bakka isaa bu'ee akka isaa kana ta'e. Sigalee poolisii fudhatteetti iyyuu dhufteetti iyyuu akkuma isaa kanatti na bira dhaabbattee na kabalta. Eenyuma garafamta. Atilleen yoo gartee carraa argame numa garafamta. Seera biyya kanaan nunee yemmuu wal sodaannee ta'e. Numa garafamta atilleen. Wallahi seera biyya kanaa sodaannee malatu Itoophiyaa biyya Keeniyaa kana jiraattee barre. Isinitti wal daadee ofiin bulaa yoo bakka kana akkuma barbaanne asirraa sirbina silaa. Seera Jarmanii murakkise malee. No. Malda je amma kana bal wallala don korro muhajimi yo isinin jedu bakka kala kana la umara ko ko nutille ka sinjennu ofin bula atille yo gocha kana daleede numa garafamta bakka so yo jiraate ofin bula wait bakka jiru kana keessa to ta'u dande gochu dande sani esa jirta ati esa wait koy ofin bula
mucaasa kana awwiisi Abdul Faid or Abdul Fattah Abdul maqaa kee qoysti Abdul Faid or Abul Faid. Abdul Faidi Abdul Faid ishi Abdul Faid ishi koi ofin bula Ayye. Undee raamantiin kee nama amantii keetti bu'ee hanga dhumaatti tarkaanfii isa dhumaa yoonnaa fudhatte ni danda'amaa jira. Yoo inni si tuqe dhaggeeffadhu si tuquun isaa amantii kee tuquudha. Maaliifi amantiin kamuu akka namna amantii sana arrabsu siin ajaju. Amantiin kiristaanaa fi musliimaa jedha quraanii Uku jechuun maal jechuudha? Si hubateem jedha ammati maaliin bultaa qoyi dhaggeeffadhu. Nama nan ergamaa kootii jedhee itti amane tokko xiqqeessuun ana tuquudha. Tokko qabadhu. Haa ta'u si haa tuqu ammati isa aarii isa keessa keetii jettamoo isa doktiriinii isa seerichaa jettamoo ammati isa quraanaa jetta. Amma inni kuni seera akka addunyaa kanaattis nama ajjeesu qoyi dhaggeeffadhu. Quraanni dhuguma akkas nama yoo amantii keetti bu'e ajjeesu jedha yoo jiraate uummata kana bukeetti marsaa taanufsa ati ragaa baatee kun iddoo akkas akkasiitii jechuun akkati kana ifaafifaan akkati himtu nan barbaada. Lama immoo quraanni ajjeesi kan jedhu Anaayaa quraanaa kana keessa yoo sun jiraate itti dabaluu hin danda'u irraa hir'isuu hin danda'u ergan itti amane kana beekuu qabda dura dursoo jiraachuu dhabuu gaafa waa'ee quraanaa irraa dubbannu gadi fuunee dubbanna hadha kan dubbataa jirru waa'ee dhimma nama dhuunfaati sii galee. Dhimma nama dhuunfaa sanatu sanaa wajjin walitti dhaqaamno. Isa tarkaanfii isa dhumaa irratti ajjeesii yoo ajjeeste rabbi ni jaallata jechuu barbaadeedha. Rabbuma isa nama ajjeesi sababa kooti jedhu yoo naa jiraate rabbiin kuni ofii isaatiiyyuu na dhaggeeffadhu. Ofii isaatiiyyuu of danda'aadha. Isa kabalee sana ana buusanii jechuudha. Ilaa dhageessa. Dugdarraa hanga yaabbadhee qolee isaarra taa'e mataa keessa gadi tuma. Maaliif adaba dhabe namichi? No, amma waa'ee namichaadhiis keessaa rakkoon qabus. No. Inni nama dhuunfaadha wanti amma kana nu aarsu hin jiru. Adabamuus danda'a. Na dhaggeeffadhu. Inni adabamuus danda'a. Biyya nageenyi hin jirre, biyya hattuu, biyya kellaan hin jirre, biyya dimokiraasiin hin jirre, biyya abbaan barbaade sa'aatii barbaade namni dhuunfaan dhaqee manaa nama fuudhudha. Waan ta'eef inni kun I don't care about that country. Ani waa'ee biyya sanaa siin kaasu. Garuu uummati kun hubannoo eger boriitiif. Quraanni hanga isteeppii sadiitti deemi ajjeesi jedha. Yoo ta'e, okay, isin faallaa addunyaa kanaati jechuudha. Sababiin isaa keewwiyatu biyya addunyaa. Dhaggeeffadhu nan tuma. Wait a minute. Sana sitti muufi. Nama boodatti namallee sana boodatti deebi'uu miti tokkoffaa dhaggeeffadhu dura na hubachuu qabda. Infituu. Intumaa ishi yaada koo infituu Abdul Faid. Miira boba'aatiin deemte yoo ta'e anis miira boba'aatiin. Waan nama beesuun qabu baay'ee ani hubannoon argachaa jira sirraa. Ani sirraan hubannoo fudhachaa jira. Because dabala ammayyuu namni amantaa ishi kaanan xumura. Inni kanaa gocha irratti raawwatame isa kanarra raawwatame xiqqaadha kanaa olitti isa eeggatan jedhaan ani hubannoo koo irratti. Hubannoo koo sirriitti na hubachuu barbaadde jennoo koo amantaa koo irratti kan qabu hubachuu barbaadde. No, ejjennoon kee ejjennoo quraana keetii ta'uu qaba malee ejjennoon dhuunfaa keetii ejjennoo ta'uu qaba baay'isuu. Ejjennoon kee isa ittiin haadha manaa kee bushitu, isa ittiin mana kee bushitu, isa ittiin jiraattudha malee inni amantiin akka waliigalaadha. Quraanni nama hundumaaf kan kenname musliimota hundumaaf kenname waanta ta'eef ejjennoo ati addatti hin fudhattu. Garuu quraanni kallattiidhaan akkas jedhe yonnaa ta'e okay sin fudhadheen darbaaman ansi mormu. Garuu ejjennoo konniti jettu suni ejjennoo kooti anaaf ati fudhadhuu si fudhadhuu laallata garuu anaaf ejjennoodha wanta akkasii kana sirriitti na hubadhu sirriitti irra deebiin. No quraanarra amma ejjennoon kee quraanarratti hundaa'ee ejjennoo ta'e moo? Ejjennoo kan koon sitti himuu jira waan quraanarraa sitti himuu hin jiru. Okay. Malee quraanni akkasin jedhu. Malee quraanni jedhu akkas. Gaafa ati quraanatti amantee kottu teenyee dhimma quraanaa qofa baran waliin haasofna. Amma waa'ee nama dhuunfarraa dubbata. Ilaa eebbisa maal akkan jechuun ni barbaade jira yaada waliigalaa yaada isaa keessaa fudhachuu barbaade okay. Naaf gala wanta dina biraa fudhate. Malee ammanii immoo ilaa dhaggeeffatu immooshin ta'ii yookaan aarii
yookaan aarii yookaan waan tokko xinnoo ho'ii siin jechuu kooti miti yaani. Tarkaanfii dhuunfaa inni waan kan biraadha. Garuu saayinsiin isaa seerri isaa inni waliigalaa maal jedhaa isa jedhuun sirraa barachuu barbaade. Gaafa mana barumsaa Waa'ee mucaa sanaafis jechaan jiru, waa'ee biyya sanaafis jechaan jiru. Seerri waliigalaa suni, seerri waliigalaa quraanaa yonnaa hamma isteeppii sadiitti adeemtee nama tokko ajjeestee si jajjabeessaa. Dhumarratti immoo amma jannati jira jedheetu dubbannaan jedhe sana gaafa mana quraanaa dubbanna. No, isa immoo akkas hin jedhin gaa. Isa immoo miidiyaa kanarratti akkas hin jedhin. Gaafa sana dubbannaan jedhin. Wanti seerri quraanaa amma akka keenyaatti ilaa ani amantaa fete keessa jiran islaamummaa keessa jiraattee kiristaana xiqqeessita taanaanis ani galata siif hin qabu tokkoffaa kana beeki. Muslima taatee amantaa biraa xiqqeessita taanaan dhaggeeffadhu. Anna xiqqeessati injibbas jedhaan jiru. Garuu isteeppii sadii deemii dhaggeeffadhu. Isteeppii sadii deemii obsi kiisii yonnaa dide immoo morma isaa gadi qabi jedhu kan jedhu jira yoo ta'eni okee jedhee sirraa fudhachuu barbaade malee ani waa'ee xiqqeessu waa'ee nama dhuunfaa waa'ee biyyaa keessaa ba'e. Because jechi kuni akka waliigalaatti hamma dacheen kun lafarra jirutti waan jiraatuuf namoonni eger boris wal ajjeesaa wal miidhaa wal fixaa waan deemaniif jenereeshiniin kun irraa barachuu qaba. Fakkeenyaaf amma yoo hin jira siin jedhe maal godhuu dandeessa fakkeenyaaf waan sana balleessu. No irraa barachuu barbaanne no irraa baranna. Amantii musliimaa amma sadiitti amma lamaatti obsi sadaffaatti ajjeesii darbi kan jedhu yoo jiraate uummata addunyaa kana hundumtuu irraa barachuu qaba. Kanaafuu kitaabicha baratee dubbachuu qabda gaa ana waliin itu kitaabicha waliin dubbadhume itti fuf yoo Abulfaad Qoy ati maqaan kee inni gubbaa jiru maqaan kee mul'ata akka gaariitti. Abulfaad ko sirrii sitti maa jira ko yoo fudhachuu dhaabatte Abulfaad natti galateeffachuu qabda wanta quraana irra jiru sitti maa jira inni sii gale siif galuu dide mal. Ati jalqaba quraana yoo dubbisteetu maal akka inni jedhu beekta. Inkwaan warra amantii kee akkas godhan miniiti. Warra amantii kee inta qabban qeeballeeyyuu warra amantii kee hin fudhanne keessuma ayihudootaaf kiristaanota itti miyoo isaan didanii fudhachuu didaniyyuu mormarraa muri jedha quraan. Inkwaan arrabsuu mini jechuudha. Kuni ejjeta isaaniif dhaabbannoo isaanii amantii isaaniitu jedha. Isin erga isaan akkas godhu ta'anii macaafni kee immoo nama hin ajjeesin nama jaalladhu siin jedha ta'a baaybiliin kee. Ati akka baaybiliin kee si abboometti deemi isaan akka quraanni ajajetti deemu. Yoo kiristaanni waan fedhe kiristaana arrabfame namni gadi beesin ajjeese hin jiru kiristaanni dhaqeen ajjeesan jedhu tokko hin jiru. Kun keenya lolaan waaqayidha yookaan asuma irraa fichi iyyaa oola malee jechuudha. Isaan immoo ejjennoo isaaniidha kanaaf adabattanii taa'uu qabdu bakka ajjeesuun quraana keenya keessatti himameera seera keenya jedhaniiru kanaaf adabattanii taa'uu qabdu malee akkamitti akkas jedhettanii mormuu hin qabdan sii galee kan isaanii akkasidha bakka quraanni akkas jedha. Amma du'anitti amma ejjennoo fudhatanitti amma ajjeefamanitti godhi jedha. Okay, gaafa dubbistuutu argatta sammuu siin jechuu kooti Abulfaad sirrii sitti maa jira. Abulfaad akkas hin jenne obboleetti dhaggeeffadhu inni akka hichaa jiru. Isiitu amma ana keessa dhowwaatte qalluman jettu ati ana keessa gortee dhowwaatte. Ayyee. No. Dhagaye yaada araaraa lafa kaa deemu qabna. Dhagaye. Yaada araaraa atuu ta'ee dhaggeeffadhu. Yaada araaraati ka dubbachuutti jirullee yaada tokkummaati. Yaada nu amantaan fedheeyyuu Itoophiyaa keessatti Oromiyaa keessatti zana jedhee qoma isaa deebbatee ani pheenxeedha jedhee ani muslima jedhee ani ortodoksiidha jedhee ani waaqeffataadha jedhee kun kaammoo sa'aallee gabbaru haga ittini deemutti dimokiraasii kennuu danda'u dimokiraasii sana babal'isuun anaaf sirraa eegama. Anaaf sirraa jammara jechuudha. Maaliif? Kun sammuu adda addaatiin waan kitaaba adda addaatiin sammuu cufanii jiran uummata keenya. Namni akkanatti hin amanu. Du'uu qaba ka jedhutu iyyuu baay'ata amma jala kanatti koomentii yoo laatte. Namni akka immoo du'uu qaba jedhee amma sammuun keenya amanaa yoo siin jedhe jedha. Ani sana hin fudhadhu. Har'allee borillee. Dhugaa isiniin jedha bari miliyoon akka ana aarse akka ani arrabse har'aa miti jechuudha. Ji'a jaha dura. Dhugaa isiniin jedha bari. Namta akka taa'an beeku garuu haduudhaaf intiniif miti. Atuu namta akka harka buusee akkanatti kabalee sigalee duuriyyoota wal ijaaranii bari duuriyyoonni anatti illee sitti illee wal ijaaruu danda'a boriif ta'an naaman. Guruppiidhaan ka deemamutti jiru sooshaal miidiyaa kanatti guruppiidhaan. Guruppii maqaa amantiitiin ka deemu jira.
Guruppii maqaa amantii hundaan ka deemu baay'eetu jira. Ka amantii kun immoo baay'ee hamaadha biyya keenya keessatti. Namni keenya amantuma sana ilaala malee si galee waan booda dhufu kana ilaalu warra guddeesse. Du'ee jennaan jannata gala jedha. Yoo maatu atuu du'ee illee bareeda bare. Garuu yoo gubatee hafe, yoo waraanamee hafe, yoo wal falatee hafe, suma kanatu miidhama deebi'ee. Nama miidhamee rakkina kana keessa jiru abadan teessee ijaan laalta. Ilaaltu ni gargaarta jechuudha. Akka inni fayyuu yaala adda addaa goota. Yaala adda addaa gocha teessee ilaaluun sitti ulfaata ka'a. Sitti ulfaata. Atoo kana beektaa gaafa duraan argitu irraa harka qabdee irraan deebiftu afaan qabdee irraan deebiftu gaafa duraa. Abdul Fayid ani nuni baay'ee dhugaa rabbiiti. Uummati kun akka ilaa qoy ofiin bulaa waan tokko nitti himaa. Nuni fixattee kana walitti himaa. Thank you. Kanaafi wanni akkasii sun immoo biyya keenya keessa dhufuu hin qabu jedhaa nama fakkeenyaaf. Biyya kamii? Dhufaallee ture. Itoophiyaa moo biyya biraa? Abul Fayid. Naa deebisi biyya keenya na jettu baraati biyya biraa jirtaa bar. Biyya biraa jira ani biyya biraa jira. Okay biyya kana dhufuu hin qabu jettamoo Itoophiyaa dhufuu hin qabu jetta? Itoophiyaa dhufuu hin qabu. Itoophiyaa dhufeefuu Itoophiyaanonni wal fixaara malee biyya biraa keessatti wal fixaara maala? Okay dhufee wal fixaa jira warra wal fichisiisutti akkasitti waan akkanaa kana deemu kana jara akkanaa kana duuriyyoota shiftoota gaangistaroota akkanaa kana immoo si galee sirrii miti jennee bira dhaabbachuu galatoomi tokko kanarraa eegali ga'anii saddeet bakka kanatti waliin jirraa barra. Gaafa itti maaliif seete betta? Wanti rakkoo kana hunda fide yoonii dirribaasii har'a moo yoonii kanas maqaasaa hiisisee isa kana bakka isa kanaas miliyooniin kanas akkan hidhamu isa godhe kan waa hunda fide maal inni beekta? Maaltu hidhe miliyooniin sirrii ni dabale shiftaadha. Okay shiftaa isa ta'u utuu afaan isaa adabatee taa'e shiftaan kun dhufeessa tuqaa? Abbo shiftaa sodaatee dhugaa dubbachuu dhiisaa. Okay dhugaa dubbatee shiftaa sana maa ofirraa ati amma shiftaa sodaatee dibare ka amantaa muslimaa koo qabatte shiftaa sodaatee dibare duuriyyee bakka bulfanna na arsiin amantichi sun maaliif shiftaa kanarraan deebifnerree dhugaan inni dubbate sun waan gaarii dubbatu Abul Fayid waan Oromoo tokkomsu dubbatu. Wanta Oromoo tokkomsu isa kana annan siin jechuu jiru amma ati maali wanti Oromoo tokko waan Oromoo tokko ofiitti adaba horuu. Abdul Fayid naa kan ogata kana adaba akkamiin turre shiftaa itti bitteti duuriyyee Lagi seera qabe barshiftaa dhaggeeffadhu ofiin bulaa seera qabe ofiin bulaa ani seeruma qabe jedha seera qabe naasii ma dhaggeeffadhu seera qabe naasii ma dhagaye seera qabe namni akka biyya biraa bakka kana deebisaa deemu eega seerri qabe ta'e qoy okay seera qabe eega seerri qabe polisiin afaan Keeniyaa dubbatanuu bira jirani. Polisii afaan Oromoo dubbatu bira jiranaan jechuuf deemta ni beeku. Dhaggeeffadhu siifin himaa siifin himuu man dhagaye. Gurbaan afaan Kiswahiliin beeku. Dhaggeeffadhu Keenyaan afaan Kiswahilii dubbatti. Poolisa afaan Oromoo beeku wajjin deeman. Afaan Israa'iliiti miti afaan Israa'iliiti miti afaan Jarmaniiti miti afaan Ameerikaati miti afaan Ingiliffaa afaan Faransaati miti kadari dubbataa ture. Afaan Oromoo urjinaala kanaannoo arsii. Siifin himuu jira. Dhaggeeffadhu. Afaan Oromoo qulqulluu kanaannoo sigalee arsiif harargee sana warri qabsiisan suni dubbataa turan. Yoo kana jedhu bakka biraatti hin fudhatina. Dhaggeeffadhu waan fudhatina waa biraatti miti dhaggeeffadhu. Ijoollee afaan jimmaallee yoo jedhu rakkoo takka hin qabu. Deebisa dhaggeeffadhu. Qoy hin jarjarin. Eega poolisii ta'ee jarrillee poolisii eega jettee boottii uffattee uffata normaalii uffatanii maal dhaqan uffata poolisii uffatanii naqanu qabuudhaaf. Eegammoo dhaqanii qabanii poolisii dhumti takka si qabee ka'ee gaafa akkanatti maaf kana jette jedhee atitti atuu seerratti hin dhihaatin akkana si funuunsu kuni akkanatti si kabalu kuni sirriidha yoo jettu sirriidha waan miidiyaa irratti godhame adaba namaa kennaa warra kaantu adaba godhata. Adaba naa kenna adaba. Ofiin bulaa mana seeraa hiyyama baafatee nama ofiin bulaa nuni amantii xiqqeessuutu miti
Abdul Faid. Nitti mura koy waan jedhu dubbataa turan takka jira. Waan jedhu duraan dubbataa turan takka jira. Amma jarri kun maalitti amadani? Namni abbaan barbaadillee situmee guruppii ani jaaladhee deemu kana jala dhaabbadde amma qaama mootummaa keessa lakkanatti wal ijaaran jiran biyya keenya keessatti inni kun sirriidha jedhanii ilaalan. Mootii nama biyya bulchaa jiru kuni sirrii miti jedhee ilaalan. Yeroodhaaf malee ni sirraa kun. Na amani poolisiin takka nama qabee ka'ee bakkeetti nama tume sadafiin nama tumuu hin qabu waan fedhe haa ta'u amantaa maal haa ta'u mootiin biyya Itoophiyaa moo mootii biyya Itoophiyaa badda kama Itoophiyaa keessatti kama Itoophiyaa bulchaa jiru kun sirrii Nama tumuun qabu gaafa jettuu fi ani fatoo biyya seeraa jirra. Biyya kanatti yoo si qabanii mataarra si hojjetanii nama lamaan dugdarra si taa'aniiti kaateena harkarra si kaa'anii mana seeraatiin si ga'u. Yoo barbaadu. Abul Fayed. Dhageeffadhu. Seera biyya kanaa ana caadaallee waan adda addaa keessa galtee argitee hin beektu ati. Zim jetteetu manii beeketta malee. Wallaalli na rakkoon qabu waltiichi bara. Waa'ee rakkoon qabu waa'ee dhageeffadhu qaba. Kantiinaa wanni sitti kaa'uuf hin jiru zim jedhee wanni harka kenni siin jedha. Mana bani ani poolisiidha mana banii poolisiidha siin jedha. Poolisummaa isaa intini keessan barri keessaan ilaalta jechuudha. Uffata isaa uffachuu maali isaaf mattooqee kanatti agarsiisa achi booda dibata. Rakkoon qabu. Achi booda poolisiin takka quba isaatiin akka si kabaluu miti si galee sin darbatu. Yoo harka kennachuu diddee nama akkanatti si lagaa. Yoo harka kennachuu diddee harka eenyutti kenna amma fakkeenya gurbaa kana yoo fudhattee jedhu. Yoo balbala badi jennaan diddee maal si godhu biyya kanatti? Balbala akkamitti bada nama poolisii shiftaadha bari asumatti naa deebisi kaa bareedda walitti dhufne yoo balbala badi jennaan diddee biyya kana maal si godhu naa himime? Mana bani jennaa yoo diddee barrii cabsanii keessa galu. Barrii cabsanii keessa galan. Gaafa ol galanii jarri akkasumaan dhaabbatanii siin jedhu moo maal godhi siin jedhu? Maal godhi isa sana si galee seera poolisii akkasitti keessa galee hin argine. Ayewa. Balbala cabsanii sitti geenyaan harka wal sitti hin galan. Harka duwwaayyuu sitti galan. Afaan ofiin bulaa. Afamuuzii si qabanii lafa dhaggeeffadhu. Akka achi garangalle as garangalle qomaan lafa qabadhu siin jedhu. Abul Fayed. Maal taate sin? Ani yeroo ani wallahi waan anarra gahe biyya kana keessatti waan an ta'e dubbachuun barbaadu malee asirratti atu asirratti dubbaddeemu sana waraabbattee dheeyxitiyyuu albaatani isinin beekaan xiqqoo tasgabbaa dhugaa siin jedha malee Abul Fayed atuu akka gurbaa kanarratti hojjetame kana nu asirratti walitti hojjenna ta'e si galee dhugaa siin jedha bari seera biyya kanaa guuttadhe nama beeka xarrazaan akka ajaa'ibaatti sirrii miti kun maaliif ani yaadeeti miti waan sanadee yaadeetillee hin beeku yaaduufillee hin barbaadu. Ofiin bulaa personaaliin godhina yaada personaaliin godhina ilaa wanti nuun keessaa furannu yaada walii galaadha malee. Amma namni keenya haa barate. Koi no personaaliin godhina kan dhuunfaan godhina lola dhuunfaa ta'a wantichi hin ta'u. Lola dhuunfaa ta'uu hin qabu. Yaadi walii galaa maal akka jedhu irraa fudhachaa jira. Amma nuni dhugaa rabbiiti dhaggeeffadhu. Biyya Itoophiyaa qoyi ofiin bula qoyi. Biyya Itoophiyaan amma biyya Itoophiyaa keessa kan jiru kana baay'ee biyya xiqqoo dhiibbaa uumuu danda'udha. Biyyi kun gaafa isin jedhu namoonni kan itti miidhaman jiraachuu danda'a biyya Itoophiyaa keessa. Garuu guyyaa tokko biyya Itoophiyaa keessatti dhimma amantiitiin badaa dhiibbaan hin jiru. Isinitti mira badaa dhimma amantiitiin dhiibbaan hin jiru. Garuu nuni biyya kana keessa teenyees biyya adda addaa keessa teenyees nun uummata keenya sababa amantaatiin du'an kan hin deeggirre fakkeenyaaf gaafa Saadaam Huseen fa'aa gaafa Ameerikaan bara Baraak Obaamaa fa'aa du'an guutummaan guutuutti dhimma amantiitiin nama ajjeesuun akka hin danda'amne garuu immoo Saadaam Huseen fa'aa namoota hedduu dhimma amantiitiin ISISoota kana ijaaranii namoota hedduu akka fixan. Saadaam Huseen bara saansiin jechaa jira. Bara Baraak Obaamaa sin duune. Bara Baraak Obaamaa. Atoogaa yoon seenaa dogoggore okay. Saadaam Huseen bara isaa sin duuneeti haatan biraatti fufii haa ta'u wayyee jedhe. Atoogaa koomentiin waa godhan ishee warra zilaa warri beekan.
yeroo gaadaa fi ishii dogoggoruu danda'a. Yeroo gaadaa fi du'e yeroo gaadaa fi du'e yeroo alii kaamanii du'e amma namoonni kun dhiibbaa uumu akka addunyaatti garuu hunda isaanii kan Ameerikaan ajjeesteeti. Okay? Namootuma jiru jedhamanii amantii kana dhiibbaa itti uumu jedhamanii rakkoowwan garaagaraa geggeessisan Ameerikaan ajjeesteeti. Garuu hin deeggarru nun. Sigaleera mini? Dhimma amantiitiin namni amantiin dhummisaa hiyyeessa nama baqatee biyya namaa jiru adabannee yoo teenye gaariidha. Amantaan bahanii iyyaniif amantaan ta'uyyuu baataniif amantaa ta'uu hin dhiisu. Nama walitti buusuun hafu. Ani wanti itti sirratti si qabee bartee taa'e wanta irratti si qabee marsaa sadaffaatti yoonnaa ajjeeste na dhaggeeffadhu. Marsaa sadaffaatti hanga steepii sadii eegdee yoo ajjeeste na deeggera sadii. Wal konkolaachisuun ni jiraati. Isa kana abbaa rabbi qalbii Ilaamee egaa waggaa 10 wayii waggaa 25 kee mana hidhaa teessa gaa. Jannata simna akka jannatan argataa yeroo nama ajjeestu. Isaanii biddatti darbame gaa dhufnaan dhufee sun wanta akkasii hin jiruuti. Wanti akkasii hin jiru. Koyi jannatan galtaa nama ajjeeste hin galtaa. Isa jannata galuu adaaba galuu gaafa waa'ee adaabaaf jannataa dubbanna jedhee silan sitti gara titti deemtu sana no irraan baraddaam amma irraa barachuun barbaadeen nama tokko steepii sadaffaatti eeddee ajjeestee jannatan galtaa akka amantii keetiittanii jedhe. Yeroo kana dhaggeeffadhu. Waan hin jiru. Isatti jettu kana yoon jedhes wanni na daangessu hin jiru garuu rispektiin nama biraatiif qabaa fi an jechuun barbaadu si galee. Waan ati deemtu Anna masidura dursee waa hubatu natti fakkaata. No, ani korraa sirraa barachuuf yaan. Ani amantii uumuuf yookaan amantii kee xiqqeessuuf miti. Na dhaggeeffadhu. Ani si xiqqeessuuf amantii kee xiqqeessuuf utuu hin taane isteeppii sadii eegdee yoo ajjeeste tokko seerri biyya keenyaas hin deeggaru. Na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu waa'ee quraanaa iyyuu dhiis. Namuma ajjeese amantiidhaanis maaliinis ajjeese seerri biyya keenyaas hin deeggaru. Amma Itoophiyaadhaa seerri biyya kootiis hin deeggaru. Isteeppii sadii afur shan iyyuu eegi mataarraa gatuu jechuun akka biyya keen beeku. Biyya keetti ajjeesuun sirrii ta'uu danda'a. Garuu akka nuun Itoophiyaadhaa akka Itoophiyaatti isteeppii 10 iyyuu yoo eegdee hin niistaa seeratti maxxaa seera qabeessaan malee ni ajjeesta yoo ta'e hin adabamta. Kana yaadadhu. Ani si tokkummaan dhufe. Eenyudha Simbaab waan isin jiru ati kana irra siif hin darbu yoomiyyuu sammuu uummataa keessa kana buusta yoo ta'e completely wrong dogoggorte. Dubbiin siin galle waan irra haasoo jirru yoo dogoggore ana nama tokko. Ani nama tokko yoo dogoggoruutti sirriitti dogoggora maaliif hin dogoggorre kasa ulii jinsiisaatti kabira zigat jedhu jarri soddaa. Igalee. Okay. Galato Abul Faid. Abul Faid yeroo takka beemutti naa qabadduti yeroo takka naa kan itti deebita. Okay. Siif kenna yeroo dheertu bartee dubbattati. Siif kenna akka jaabatti sii kenna laasa. Eeraa sii kenna yoo Abul Faid beemutti naa qabadduti. Okay. Ani ni dogongoruu danda'a jedhee inni amma dogongora isaa dhaabannee yoo dubbannee jennee sigadee dogongora Abul Faid dhaabbadhee yoo isa kamiidhuudhaaf deemu ta'ee ani ofii kootiif dadhabaadha. Sigale dogongora obboleessa keenyaa kanarra dhaabbannee dogongoree jira gurbaan kun dhibbatti dogongoree jira. Anillee ni dogongora. Namni hundinuu ni dogongora. Nabiyyoonni ergamoonni rabbiiyyuu dogongoraa turan. Deebi'anii dhiifama rabbiin gaafataa turan. Deebi'anii dhiifama waaqayyoon gaafataa turan. Isa kanaaf immoo duuriyyeen takka immoo yoo dhuftee mana akkanatti nama cabsitee maallaqa walitti guuramee sigare akkana nama miidhuudhaa deemamu kana ni dhiibna jettanii inni sun baga yoo jettanu bakka sanatti gaafii natti ta'e. Gaafii natti ta'e. Sanarraa baatanii bakka biraallee galtanii amma. Sigare bakka biraa hin naqina asuma deebi'aa isiniin jedhaa. Gurbaan dogongora qabaa dogongora qaba. Ani gaafa inni mutut godhee na arrabsu. Gaafa inni mutut godhee sigare biyya koo arrabsu gaafa sanarraa aduu maali hin jenne dhiiseetuma bilookii koo itti godheeti biraa baay'ee jechuudha gara feesbuukaatiin. Dhuma dirqama isa barbaade ni ajjeesaniitu maali sana hin dubban. Ammoo isin waan rabbi gana waan waaqayyoon gana murtii achitti ta'uu jettanii
waan namni biraa barreessara dhaabbattanii waan rabbi hin ta'in waan rabbi hin ta'in namni biraa hayyoonni arabaa barreessine arabni hayyoota jedhani tu hayyoota ta'anii har'a ofiif akkanan tumaman akkanan garafaman akkanatti waliin ajjeesan akkanatti waliin fixan isan dhaabbanneetiyyuu isa kana hordofneetiyyuu isa kanallee akkuma sanatti deemneetiyyuu lammii keenya walitti buufnee lammiin keenya gara amantaa kanaan illee wala fixu yoo jettanu ani gaafiin attuuma bari wallaalummaa baalagummaan kana caale hin jiru bar leesh amma jarri sun ni jirani kitaaba kana barreessan ni jirani hin jiran nam takka hin jiru waan irra dhaabbattanii akkasiin maallaqa guurtanii gurbaa kanatti mana tumuu isin geessisuun warri sun ni jiran yaad hin jiran du'an waan yeroo sanaatiif barreessuu danda'an jarri sun ittiin bulmaata yeroo sanaa ta'uu danda'a isa ittiin bulmaata yeroo aliyyiitii fi umarii fi kanaaniyyuu immoo har'a biyya keenya bulchina yoo jettanu suni wallaalummaa jedhee fudhadha kana abbaa fedheellee fedhuu ortodoksii haa ta'u fedhuu pheenxee haa ta'u fedhuu waan fedhe haa ta'u abbaan fedhe dogongora qabaachuu danda'a akka dogongora isaatti manni seeraan ni jira poolisiin urjinaaliin dhufee battooqqee isaatti agarsiise dhufee fuudhee deemuu qaba jechuudha atuu ittiin tumin atuu hin garafin gaafa manni murtii hatumamu haa garafamu haa kabalamu jedhee gaafa hafannifamu jedhee gaafa sana murtii argachuu qaba malee nam takka poolisiin takka biyya keenya keessatti illee haa ta'u bakka fedhetti haa ta'u garuu duuriyyoota wal ijaartanii deemuun kun haa dhaabbatudha. Kana bal an amma dhugaa isiniin jedhama yoo waan kana hin dhiifne an waggaa har'aati waan isin dhiibu sababa hawwaleetii fi bakka biraa keessa deemee jira. Hawwaleedha waa meeqa jedhaa ture hawwaleeni waa meeqa jedhaa ture waa meeqa itti himaa ture nama meeqaan waa jedhaa ture waa hedduu irratti adda wal baamee qophaa koo jira isin galee dhugaa dubbachuun immoo isi fayyada bor dhala keetiitiif fayyada dhala kee fayyada na amana ani har'allee borillee duuriyyoonni akkanaa kun abadan qaabsisuu dandeenya gurubbii kana cabsuu dandeenya gurubbii lammii hankoo takka fedhu waan fedhe haa taatu dogongora inni hojjetee fi bakka biraa keessatti miidhamaa bakka biraa keessatti duuriyyoota arabaatiif kenna duuriyyoota keeniyaatiif kenna duuriyyoota naayijeeriyaatiif kenna duuriyyoota paakistaaniitiif kenna duuriyyoota iraaniitiif kenna duuriyyoota kanaaf kenna jettu no sin fudhatu ni beekaan ijoollee keenya akka ajaa'ibaatti digare amantaa dahoo godhatanii nam takka ajjeesu nam takka falatu nam takka dhaqanii manatti cabsu kun kan hojjetu biyya wanti kana keessatti kana maallaqa jaallattanii jibbitanii dhugaa miti nama meeqatu jira 1 miliyoon dubbate kana caala ka dubbate biyya keessa jira Awurooppaa keessa jira Ameerikaa keessa jira okay maallaqni an keessu maaliif hojjechuu dhabe ka Ameerikaa keessa jiru irratti maaliif hojjechuu dide maallaqni ati walitti buuftee maallaqan buufte dubbate ni beekte garuu nama miskiina dadhabaa kanarratti duudhuudhaaf isa ajjeeftee dhabamsiiftee reenfa isaatiin maallaqa guurrachuudhaaf maallaqa ilal number 1 uummanni keessa nama dadhabaa yoo argatte abadan biraan deebitu bari nama dadhabaa takka yoo argite wallahi miliyoon kun sammuu isaa nagaa miti yoo jedhe ani waa takka jechuun ani doktora waan hin taane malee waa takka ani gaa intini miti jechuu waa biraati wanni kana gochuu jedhullee hin jiru nama sammuun isaa kun sirrii miti jedhee nama yaadu keessa takkaan doktora hin taane garuu sammuu isaa nagaa ta'uu danda'a sigan akka immoo oromummaatti akka Itoophiyaatti akka oromummaatti
إني أتشرى وان التي إني أسرى التي ما شاء الله تبارك الله الحمد لله هكذا مو هتبو أبان دوريين أبان بربادي إرت أبدي إرت أبتو إيش كان هي إيجو جالتني جبتني أيه فتته وقان المواقعات فتته أنا وانا سنجو هاسو سلا ديرا هاسو جرا قباب دمتي عبد الفايد اللي ريفو عنجي gurbaan kuni dubbii tana dubbatuun nama kaanu walitti aarsaa jirti inni kun yoo qabame tumames tumamuu baatillee qabamee jira mana hidhaa jira hoteellee jechuudha nuti amma tanaa jecha amantiidhaan akka walitti bu'uu hin taane baalageen adaba fudhattee haa baatu akkaataa isa kana gartee gargaaruu irratti hoo dubbannee maal akkam jettan قالتهم يعني كده بريد مالي في جبهتها مالي في اوكي لا الى ما يعني كده بريد يعني كده بريد انغر غار كدلا مولي سيغالي حتما اوفي جاري حتما سيغالي اوفما كينيا وان كان غوني كان اوفما كان غوني نجد هبا كينيا ما عبد الفايد كون كينيا ترمبيو كينيا واي كينيا ناسي مارغي واي كينيا دا garafamee deemuun galata naasii marageeffadhu gurbaan nasiiba qaba garafamee deemuu garafamee deemuudhaa miti guyyaa adii kana gommaa keessa kaanii kibriita itti dhaanii lafara konkolaachisanii keeniyaa keessatti nasiiba kana keeniyaa keessa ani ganna haga tokko taayetiin jira waa'ee keeniyaadhaa ani jalaa fi gubbatti hin beeka amma wanni nuti jennu gurbaan kun oromoodha nama oromooti nama keenyaami lammaffaa deebii nama oromoo ta'eeti amantiitti bu'e amantiitti bu'uu isaatiif qabamee garafamee manidhaa seenuu nasiiba guddaa qaba gurbaan akka gartee harka qabanii hin deemnen isaattu akka harka qabanii deemanii if hin godhini gabbee meediyaa kana gubbatti akka malee waan akka malee laaqee jechuudha deebisaan isaa maal ta'uu qaba deebisaan isaa maal ta'uu qaba laal siif hin fixadha dhaggeeffadhu umara dubbatta deebisaan isaa maal ta'uu qaba yoo yaaminsi tole awwaatisaa tolaa itti oromoon akkaataa ka'oomsaatu sirriidhaa miti kabalamuun isaa sirriin jaangama kiyyaan dhaggeeffadhu akka nin fixadha kabalamuun sirriidha garafamuun sirriidha hidhamuunis sirriidha wani nan siin jedhu gurbaan kun badii balleesse badii balleesse sirriitti badii balleesse kun amantii sin dhaabbatee kun amantii sana dhaabbatee wal afaan bu'uu hin qabnu tokkoffaa inni ogguma duraatu amantiitti maa bu'a jennee walii gallee akkaataa inni itti ba'uutti haa irraa dubbannu tokko kana lammaffaa poolisii keenyatti siima poolisa keenyadha oromoo fi poolisiin warri keenyaa wal qixanaa siima warri isteeta keessa jiraatu CID jeniiti oromoo teenya taborraa tanaa akka jirutti alaa siima oromoo teenya taborraa tana gurbaan haarawa keeniyaa san dhaqee jira haarawa afaan kiswahilii hin beeku dirqama nama afaan oromoo qabatu qabaniit fudhatanii dhaqan jechuudha gurbaa kana bira keeniyaa keessatti amantii namaa tuquu jechuun waa sadii afurtu badduudha keeniyaa keessatti ijoollee takka dubartii lama amantiitti bu'uu waa sadeen kun keeniyaa keessa hin jiru biyyi biraa osoo akka keeniyaa sanii bultee silaa nagaa amantii namaa tuquu ijoollee tuquu dubartii tuquu yoo dubartii takka gartee akkanatti ijaan laalte ama 17 gadi hidhamtu yoo ijoollee buute mirga ijoollee dhaabbatee jira mirga dubartii dhaabbatee jira shari'aadhaan bultii Keeniyaan mirga amantiidhaa kabajiisin gabaabdumti amantii ishee keessa ruguutu shari'aadhaan bultii siin jedhe bare shari'aadhaan bultii isin mootummaan shari'aan hin bulu okay mootummaan shari'aan hin bulu okay kaammoo akkanatti ni bulchida jedhee deebu gaangistoora biraatiyyuu jararratti ijaaramee jira jechuudha no amma dhagee gaangistoora okay yaada kee xumure uba hundaafuu kana qoosii barbaadate amma eebbisa mucaa kana kan qabe poolisii biyyattiidha moo namoota amantii kotu harrabsame jedhantu qabe no poolisii alatti namni biraa qabuu hin danda'u obboleessa kiyya naa obsime yeroo takka hawwii jireenya yoo jiraatti miti kaasitti dubbadhu hawwii kan
Nagaan isin yaa ta'u kam ooltanii Siifillee haa ta'u kan magaalaa. jirra jirtu. Inuma jirra hunda baachaa. Ayyaan baga jiraattanii yaa waanuma takkaa dubbadha innis maalinni yaa kana baay'ee isaa ajandaa gochuun nurraan jiraatu waan ajandaan guunneedha. Amma kana waan hintinii miti garuu waan takkitti dubbadhu seeratti laannee niisisne seeratti laannee jettanii warri lafa cirtanii haasoftanuu jechuudha. Akkam nama sheenessitu goe seerri biyya kamitti sa'aatii halkan keessa sa'aatii 8 dhaqee balbala namatti gastii isaa jala turree argaa turre si ajjeefnaa si qallaa jedhee nama qaba. Yoom seera qabattanii seeraan deemtan seera kennine hin qabsiifne hin jedhina. Akka seerri qaqqabeessa oolchuu amantoonni nama yoo itti ergite namni simmeetaawii taa'uuf hin bulchu. Amanaa nama dhaqe duubaan dargaggeessitti dachee mana reeba argitee foddaa caccabsanii viidiyoo waraabaa turre. Viidiyoo har'a feesbuukii garaagaraa irra deema. Argaa turteemi? Amma otoo dhuftee unkaan dhiira dhiisii dhalaa namti dhaabatee ilaalu jechuu duubaan faayitii ta'a. Kanaaf maaltu qaqqabuu qabaree qaama seeraa kana tasgabbeessuuf jechuudha. Lubbuu mucaa kanaa oolchuudhaaf dhiigni isaa akka gadi hin nam'inee fi namnis immoo dhufee akka achitti walitti hin buuneef maaltu qaqqabuu qaba dirqama qaama seeraati. Mucaan immoo xiqqoo simmeetaawii keessa galee lokeeshinii nu dhoowwate malee otoo sun hundi hin ta'in qaqqabama ture. Otoo foddaanis hin cabiin. Si galee otoo lokeeshinii isaa ergachuu didee adireesii isaa himachuu kan inni wallaale. Xiqqoo rakko. Ani immoo dhuguma dubbachuuf mucaan kun citeetuma iyyuu waan koomedii hojjetu natti fakkaate malee guyyaa lama gastii isaarra seenee guyyaa tokko waa hin dubbanne guyyaa tokko xiqqoo wayii dubbadhee kolfee deemee bu'e. Koomedii wayii natti fakkaate malee waan Kiristoos Yesuusitti citee hamane natti fakkaanne beeke. Dhugaa Waaqayyooti. Annaa kana walee sana gatii kaffale. Maaliif akka namoota achirraa dhufan lola akka qaban beekna. Lola maal akkas irratti ta'e atiyyuu beekta waan ta'eef. So dursineetu haala mijeessinaaf turre. Dursineetu gargaara gorsina turre. Rakkoonni mucaa kana mudatee ani dhugaa Waaqayyooti mucaan koomedii taphata beekamtiidhaaf atteeshinii dhaloota hatuufisee malee maa ennaan 7 dura yoo yaadatta ta'e ortodoksii arrabsaa ture. Kufiyyaa mataarra waa godhatee jechuudha. Naa amma moo dhufeetu naan galle walla jalaa dha'e antiniisa yaadisaa jechuudha. Kanatu harka buuse isuma kanayyuu ka godhee kana. Otoo akka galee amma fakkeenyaaf waliin qaddareemu dhufee inuma lixee hin taane. Ariyyatama dhufee duraanis egaa isan beeknu dirqama gadiitti kafaluu waan irra jiraatuuf mucaan kun akka hin duune akka hin ajjeefamne obboleessi geessee hona keessa gatee midira badaa honaa paaspoortii irraa fudhatee ofii gale waan si dhibu. Kalee na dhukkubee birrii guuratee deeme opereeshiniif deeme Turkiin. Kalee kennuufiidhaan wajjin dhaqee achi gatee ajjeesaa paaspoortii isinii kennaa. Paaspoortii lafa inni qabate bakka inni jiru hunda kennee garaagarummaa sa'aatii 3tti wal jala darbe jechuudha. Walee miidiyaa kanarra dubbataa ture waan ifaadha waan ta'eef jechuudha. Wal guuranii halkan gaafasaa achi galee inni immoo baasii keessa jira. Istaanbuliin galuudhaaf jechuudha gaaficha. Waluma jala akkuma miliqaa ta'e. Akka kana otoo waan dursinee itti fooyantanii gooneeti bakka inni jireenya isaatii mijeessuu fi gorsuun isin danda'ama wantoota dubbatu ogummaan akka dubbatu. Argiteetta awwaleen dhiiseera amma waan arrabaan wal qabatu arrabni faayidaan qabu. Amma wantoota akkasii kan hin barbaachisu waan barraa'ee lafa warri kaawwate waan barraa'ee hadiisa keessa jiru quraana keessa jiru baasee waan dubbadhe boroo qaamni kamuu na qabe kun asiin argee dubbiseen jedha. Yaada koobattee maaliif jennaan addunyaa itti waa bultu barreessanii lafa kaanii miire. Kanaan alatti seenaa waggaa 1477tiin bifa arrabaa fayyadamuun dogoggora. Isa kaan hin qabna ture. Tini man tureyyuu dhugaa dubbachuuf gastii isaarra seenee guyyaa tokko yeroo hin arganne guyyaa tokko garuu xiqqoo dubbadhee tanan bu'ee turre guyyaa lama seeneen gastii miliyoona jala dhaqee koomentiitti darbee kolfee deema. Koomediin seen keessumaa yeroo inni salaatu faa yaa Yesuus jedhee viidiyoon hojjete wayifaa. Gara kanatti gaafan deebi'u kan edaatti
isintu qaama seeraa geessitanii dhaqxanii qabsiiftan miti. Hin sobinaa. Qaamni seeraa tokko gaafa dhufu ani qaama seeraati kunoo tisaaziin sitti ba'ee seerarraa hin dhufe jedhee waraqaa itti eeyyamni beef haa qabamu mucaan kun jedhee itti dabarse qabatee dhaqeetu qabee seeraan ga'a. Foddaa namatti hin namu. Yoo inni banachuudhaa baatellee qaama seeraati dhiitee balbala cabsee seena. Qabee kunootee fuudhee deema. Malee danqaraadhaan dullaadhaan hin doorsisuu jechuudha. Akka qaamni seeraa qaqqabu ka godhe amantoota naannaa sana jiranidha. Waaqayyo isaan haa eebbisu. Kun hunduu otoo mucaan amma kana keessan galiin otoo ragaa hidhee lokeeshinii isaa nuu erge qaamni seeraan qaqqaba. Maayinaan nuyi dirqama namni yakkamaan tokko macaafuma nu ajaja. Seera jala galuu qaba. Seeraaf bitamaa jedha. Macaafni seeraaf bitamaa jedha. Namni seeraa olii hin jiru. Takka. Lammata immoo amantoonni wal guuranii dargaggoon otoo dhaqee dargaggoon garanee achi dhiiga gannama. Lolatta. Namni birmachuun simmeetaawwii taata gaafa mirgi nama tokkoo darbu miidhamu atammoo kan asirraa dubbataa turtee fi dogoggorri kun suratuu qabaa waan jedhuufi miire. So kanaaf qaamni seeraa qaqqabu waan qabaatuuf kun hundi toon ta'in qaamni seeraa qaqqaba ture bakka waan dhabnee fi adreesii isaa lokeeshin namni beekuun jiru mucaan walakkaa ijoollee jira sii galee dhugaa waaqeen namni hundi beekuun jiru keessaan itti naasofne maal namni beeku takkayyuu jechuudha. Kanaaf dirqama maaltu qaqqabu qabaree kan nagee qaama seeraati. Garuu dogoggorri ta'ee jira. Dogoggorri jiru maali? Qaama seeraa harkatti rukutanii booksiidhaan mucaa kana. Kun yakka namichi kana godhee seera dhiyaatuu qaba. Waan hundumaan hordofaa irra duukaa jira waan ta'eef jechuudha. Duukaa bu'amaa irra jechuudha. Namni tokko eega to'atamee qaama seeraa harka galeeti qaama seeraa harkatti rukutuun viidiyoo mataa isaa waraabuun yakka. Warra viidiyoo waraaban warra jechoota akkasii jedhan namni kun yakka isaatiifis gaafatama namtichi qaama seeraa harkatti kana godhes itti gaafatama. Kanadha. Walumaa galatti waan hin jedhu yoo jiraatu kanuma dubbachuu barbaada. Hin qabsiifne seera jala galchine hin sobiina. Ajjeesuuf dhaqxan qaluuf dhaqxan si qalla si ajjeefna jettanii manatti reebaa turtan dhidhiitaa turtan galgala keessa sa'aatii 2 hangalkan keessa sa'aatii 8 akka Itoophiyaatti mucaan dura kunoo na dhufee jedhee mana waajiitti dhufee dubbatee ture sodaatiin jenne lokeeshinii binaamina jenne nuu ergu gadi hin ba'uu jedhe makiinaan argameefii ture waan sidibu hin sodaate ba'u kamtan baana marsanii jiru jedhe galgala sa'aatii 2 jechuudha. Siigalee sa'aatii 2 galgala keessa amma naanni iyyuu sana naannoo sa'aatii 8 itti marsanii taa'anii jechuudha. Kana gaafa gadi baanee amantiin keessan ajjeesuu labsaa amantii kana dullaan tiskitanii of eeguu hin danda'u jennu ragaa wajjin eegu kunooti. Maa jennaan waaqayyo na oolchite galanni sabsa'u. An rabbiin tiksuun qabu rabbina tiksu rabbiin dubbadhuuf hin qabu rabbina amantiin tiksuun qabu amantii na tiksu malee dhugaa waaqayyooti. Tasayyuu rabbi guddaa dhagaa kan rabba ajjeesuu dadhabe aan ofii kiyya ajjeesa. Eenyu rabbiree gaafa ana rabbii jechuudha bar kanaaf hundoo gogora kanaaf iddoo jirtan gaafa baanee dubbannu ragaa wajjin kun ifatti hojicha practically nu agarsiisaa jirtanii jechuudha argaa irra jira jechuudha. Kanaaf gooftaan sana eebbisuun nu isin jaallanna ari'atamoon akkasii kun hin jiraatu ni jiraatu dhiira dhiisee dubartiin immoo ni hidhamti ajjeefamuu nu jira. Yohaannis fa'a Yohaannis macaafa 8 namni barreesse umurii fixee du'e danfisanii zayitii keessa buusan. Zayitiin hin gubne hin bahe garuu. Seenaa macaafa qulqulluuti. Maatiyos nama wangeela barreesse mataa isaa kana gadi garagalchaniitu fannisanii mormarraa muran qottoodhaan. Macaafa lallabiini. Phaawulosi ariyataa ture waldaa kiristaanaa booda dhufee itti amane macaafa gara 14 olii caafe Yesuusin lallabde jedhanii qabanii ajjeesan. Hin fannisan. Istifaanos dhagaadhaan qaxqaxan. Hojii ergamoota boqonnaa 8 dhagaa roobsanii dhagaan qaxqaxanii ajjeesan. Abbootii keenya duris akkuma kana abbaa kiyya biyyarraa baasanii qoqqobbiitti muranii namarraa baasanii ijoollee warra sareenaan jedhan warri safaraa jechuudha nu arrabsaa mana barumsaa hundeemu yoon galu yooma zamma sirri tiktaak irra jedhan kun duritti baraa guddadhe waan ta'eef natiin
ni dhaalee egaa biyyattii sana wangeelichi. Ariyatamni kun durumaanuu ture. Dhugaan hin qallatti malee hin jettu. Namni gaafa dhugaatti jiraate ni lolama ni ariyatama. Mucaan kun gaafa paantii uffatu, gaafa udaa nyaatu, gaafa gogaa uffatu, gaafa waa meeqa balleessu Itoophiyaa keessatti namni qabee seeratti haa dhiyaatu hin jenne namni ajandaa godhate hin jiru. Namni waan baay'ee balleessa godhe hin jiru. Dhiifama waliin mucaan kun ka biyyoo nyaataa ture sana. Of course mucaa sana. Ka biyyee lafarraa fuudhee nyaatu. Maa inni gaafa biyya jiru maraate bargeeniyaa na galatoomanii maraatu keenya nu hidhanii bara. Dhugaa? Maaliif? Utuu biyya jiru biyyee nyaatee gaafa inni quttoo waan arge lafarraa ammaaree nyaatu namni biyyaatiif naan kinyaan qabee nu hidhuu haa galatooman jedha. Abulfaayid, hawwi miti naa qabate bara. Gaafi takkitti qofa si gaafadha. Abulfaayid. Okay. Maraataan koo Keeniyaan naaf hiitu gaafa jettu maraataa Itoophiyaa keessa jiru ati hidhattee dandeessee jirtaa? Hin dandeenye nuti kunoo ittiin hin dandeenye silaa bahee biyya biraa dhaqee maraatu biyya keessatti hidhanii dawaatti barbaadu. Gaafa sana qoy Abdul Fattar gaafa sana mucichi kun musliima ture. Waan gorsina maa karaatti nagarsiisina. Lakkii musliima ta'e kiristaana ta'e namni tokko waan isa miidhu arginaan irraa qabanii dhowwuudha amantaanii miti. Akka ta'e dubbataa ture inni jechuudha. Maaliif gaaficha karaatti nagarsiistan maan gorsine ture? Gaafa sana namiti hunduma keenya Itoophiyaa guutuu laallata. Abdul Fattaa. Gaafa namoonni isin keessa taa'ee waa meeqa balleessu meena dhaggeeffadhu ni calliftu. Gaafa ni nama arrabsu. Gaafa ni waa meeqa baxaxu balleessu. Gaafas dhufan immoo odoo dhaabachuun isaanii hin argin isa keessaa dhufan sana dubbatuu qabu. Gaafa sana hin aartu. Gaafa san guddatu Lakki gaafa si sinaarre anarra maalitti naaru jira tamma waa wayii na yaadachiifte iyyuu bari amma lallabannaa lallabatte keessatti Yohaannis iyyuu zayitiidhaan cuuphamee akka inni dafqee duu ture garuu zayitiin hin gubne jette. Tarii warri abdiitti zayitii naqe waan sana yaadatanii Yohaannisiin isa godhuu barbaadaniiti.